Harka fuuni akkam jirtu kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota OGMC bitoota 8,2023 oduu guyyaarraa kan isin dhageessisu ani Caaltuu Fayyisaati. Oromiyaan qabeenya aadaa fi turizimii agarsiisa daldalaa fi turizimii addunyaa irratti beeksiste. Bal'ina oduu kanaaf eebbaa waaqjira. Qabeenya aadaa fi turizimii naannoo Oromiyaa waltajjii agarsiisa daldalaa fi turizimii addunyaa Jarman Berliinitti gaggeeffamaa jiru irratti dhiyaate. Agarsiisa kanarratti Itoophiyaa dabalatee biyyoonni 180 mataan dhaabbileen turizimii 10,000 ol hirmaachaa jiru jedhameera. Biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaas qabeenya aadaa fi turizimii naannoo Oromiyaan qabdu sagantaa kanarratti agarsiisaaf dhiyeesseetii jira. Taanaan hoogganaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Hundee Kabbadaa sagantaa kanarratti argamuun hirmaattotaa fi daawwattootaaf qabeenya aadaa fi turizimii Oromiyaa irratti ibsa kennu ragaan biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa irraa argame ni mul'isa. Itiyoo Telekoom dubartoota qulqullina magaalaa Finfinnee irratti bobba'an 353 bilbila ammayyaa badhaase. Bal'ina oduu kanaatiif Muzayyin Kadir. Itiyoo Telekoomin dubartoota qulqullina magaalaa Finfinnee irratti bobbaan 353 bilbila ammayyaa badhaasee jira. Badhaasichi guyyaa dubartoota idil-addunyaa sababeeffachuun kan kenname ta'uun eerameeti jira. Itiyoo Telekoomin bilbila ammayyaa kanneen birrii miliyoona 3 biituun badhaasu eeruun badhaasichi dhaabbaticha hojiilee dubartoota ga'umsaa fi hirmaachisu keessatti kan hojjetu akka ta'e ibsamee jira. Guyyaa dubartoota idil-addunyaa barana mata duree kalaqa teknoolojii walqixxummaa koorniyaaf jedhuun akka addunyaatti 222 akka Itiyoophiyaatti 47 kaabajamaa jiraachuu gabaafamee jira. Mootummoota gamtoomanitti ajansiin baqattoota UNHCR seerrikoo lugaltoota mootummaan UK dhiyeesse baay'ee yaaddessaa fi kanneenuma ulaagaa guutanillee dhorkuun kan danda'uudha jedhe. Bal'ina oduu kanaaf Gadaa Bultum. Mootummoota gamtoomanitti ejensiin baqattoota seerri kolgaltoota mootummaa UK dhiyeesse baay'ee yaaddessaa fi kanneenuma ulaagaa guutanillee dhorkuu kan danda'uudha jedhe. UKtti bakka bu'an dhaabbata mootummoota gamtoomanii ejensii baqattootaa viikii taaneentii BBCtti akka himanitti tarkaanfichi seera idil-addunyaa kan cabsuu fi chaanaalii qaxxaamuruu dhabuun barbaachisaa hin turre jedhan. Ministeerri muummee UK Rishi Sunaakaa ka'anii qabsaa'uudhaan seera baasuu fi rakkoo seera kamuu injifachuuf qophiidha jedhan. Warri paartii leebarii garuu karoorichi balaa waan qabuuf caala dhimmicha harbeessaa jedhan. Guyyaa kibxata kaleessaa mootummaa UK seera haaraa kolgaltummaadhaaf karaa seeraan alaatiin gara sana imalan kamuu dhorkuu ifa taasisuunsaa ni yaadatama. Namni karaa seeraan alaatiin UK seene kamuu akka hin deebine kan dhorkamuu fi lammii British argachuu akka hin dandeenyes himaniiru. Tarkaanfichis qaama yaalii baay'ina namoota waggaa waggaadhaan karaa chaanaaliitiin UK seenan hir'isuuf taasifamuudha jedhame. Baqattoonni bara 2018 gara UK seenan 300 yoo ta'an bara 2022 ammoo gara 45tti ol guddataniiru jedhame. Karoora UK kanarratti yaada akka kennaniif kan BBC gaafataman adde teenaantiin baay'ee yaaddofneerra. Kunis namoota karaa al-idileetiin seenanii fi UK keessatti carraa kolgaltummaa gaafachuu cufuudha jedhan. Akka ifaatti waliigaltee baqattummaa cabsuu ta'etti amanna namoonni ragaagaa qaban mataa isaanii carraa iyyachuu akka hin taasifneefis ni danqaa jedhame. Seerri baqattoota jalqaba bara 1951 irratti waliigalame kan eenyu kolgaltummaa argachuu akka qabuu fi dirqama biyyoota waliigaltichaa mallatteessan baqattoota ittisuuf qaban kan tarreessedha. Adde Tinaantiin akka jiranitti yookiin aadaa namoota bara dheeraa kan qabdu yoo ta'u dhimma baqattootaa kunis karaa to'atamaa ta'ee fi sirna bulchiinsa fooyya'aan furamuu kan danda'uudha. Sirni baqattummaa akka hojiirra oolfamu taasisuudha jettee jirti. Kana malees adeemsi kolgaltummaa saffisa ga'umsa kan qabuu fi haqa qabeessi hojiirra akka olus taasisaa jetti. Namoonni kolgaltummaa argachuuf ulaagaa kan hin goonne yoo ta'an deebisaatii gara biyya isaaniitti ergaa yookaan argachuu qaban ta'e ammoo adeemsicha saffisan raawwadhaatii uummatatti makaa jechuunis dubbataniiru. Akkasumas miseensi paarlaamaa warra paartii konzervaatiivii Richard Grahaman wayita niyuus naayitiitti dubbatanitti imaammanni mootummaa kunis kan murtoodhaan gara laafummaa fi haala madaalawaa ta'een hojiirra oolfamuu ta'uunsaa xiinxalamuu qabaataa jedhan. Ukraine erga waraabbiin viidiyoo wayita loltoonni Raashiyaa loltuu booji'amaa Ukraine kan hidhannoo hin qabne ajjeesan mul'atu qorachuu eegalte dabalata qabna.
Ukraine erga waraabbiin viidiyoo wayita loltoonni Raashiyaa loltuu booji'ee amma Ukraine kan hidhannoo hin qabne ajjeesan mul'atu qorachuu eegalte. Kanneen ajjeesan bira geenye jedhan pirezidaantii Ukraine Volodymyr Zelensky dubbii waxata waaree booda dubbataniin. Viidiyicha irrattis loltuu Ukraine osoo dhaabbatees ijaaraa xuuxu mul'ata. Innis ulfinni Ukraineif haa ta'u jedhee osoo itti dhukaafamee hin ajjeefamiin dura. Gareen waraanaa tokkos loltuun kan isaa akka ture maqaa dhahe. Viidiyicha yoomii fi eessatti akka waraabame akkasumas loltuun kun eessatti akka qabame BBC'n addatti mirkaneeffanne. Ajajaan humnoota Ukraine loltuu booji'amaa fi kan hidhannoo hin qabne ajjeesuun faallaa seera namoomaa idil addunyaa fi duudhaa waraanaati jedhan. Weerartoonni Raashiyaa irraa deebiidhaan galmi isaanii Ukraine keessa lammiilee Ukraine gara jabinaan fixuu ta'uu agarsiisaa jiru. Raashiyaan garuu taatee kanarratti ifatti wanti jetti umtuun jiru. Pirezidaantii Ukraine Volodymyr Zelensky'n haasaa viidiyoon taasisan keessatti weerartoonni loltuu cimaa fuula isaaniitti ulfinni Ukraine haa ta'u jedhee ajjeesan jedhan. Dabalataanis hundi keenya jecha isaa kanaaf tokkummaan deebii akka kenninuun barbaada jechuun dubbatan. Akkasumas ministeerii dhimma alaa Ukraine Dmitry Kuleban toora tiwiitara isaanii irratti viidiyoon waraabame waraanni kun dugugaa sanyii namaa ta'uu kan mirkaneessudha jedhan. Itti dabaluunis qorannoon atattamaa mana murtee yakka idil addunyaatiin akka gaggeeffamuuf waamicha dhiyeessan. Hogganaan qorannoo yakka Ukraine Andrii Kostin ammoo yakkichi qoratamuu eegaleera jedhan. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa oduun guyyaa har'aatiif qabannee isiniif dhiyaanne kanuma waan nu dhaggeeffattaniif galatooma.